warra Gujii kiyya Gujii gurraacha Gujii aadaa qaba na jalaa qaba nuti duruu beekna waa aadaa teenna hangafni Gujii uraagaan kenna maatiileen kenna okkuuleen kenna biyya abbaa kenna gara kee dhufaanii maanfaa dhaabanii bunaa holqiini dammaa faanani muki maqaa qabu odaa sirbisa goota hedduu jira Gujii koo keessa kakka boruu sheekoo guddaa taabanii kakka tulaa duubee xiyyaara gubee farda kolchaa silaa abbaan leenjisaa biyya abbaa isaa ilma guddisa ilmi abbaa qabu maqaa hin dhabu ilmi aadaa qabu karatti cabu. Akka waan jaalalaan namoote akka waan amalaan na hiite si qofaan qaba kabiraan ilaalu si qofaan filadhe orma si madaalu. Fudhadhee taasiin gala namuun fuudhuu na jala fudhadhee taasiin gala Malkaamuu Ayyalaa ubee harkaa si bita Oromiyaattaan sillita anfalaanuu hin cita uraagaattaan sillita uraagaattaan sillita uraagaattaan sillita uraagaattaan sillita. yaadaan na bitti na hirum jennaan na didde waadaan agalte akkamiin karaaraa didde durraa hundarraa si qofaan fiiladheen jira dhiirii aankeetti ani Henookiin jira wanta akkasii sun akkamiin sila takkittii tiyya ati waan kiyya marsii balleesse onnee siif kenne osoo si jaallu kabiraa feete matala kootiya baddee saalaayoo kichuu damee qabne ijoollee uraagaa damor milateen qabne lalafa funcaanne lafaa jabaan qabne kosii gadarkisu dhiira caaltu ijoollee shaakisu nyaata markaanii aanan cossaa yoona dargaggeessa duula aadaa fiitiin boona namni aadaan qabne silaa maqaa tolu dargaggeessa fiinaan dhagaa salphaa buru. Matile kootiya raada korma keessa osoo durra taate abeesi geggeessa amma durra muti eentu si geggeessa tasa si geggeesse maqaa ofi balleessa olaalee keeyatte baate aadaa keessa aadaa akkasii kana hin qabnu if keessa eentu si balleesse dargaggeessa keessa.